بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، obboleeyyan keenya, mee arraan tana ergaa xiqqoo takka maasiyaa badii wanni jedhan tuni dilii waan jedhan kana jechuudha. Yoo ilmi namaa ka dalagu taate rakkina akkam namarraan gahuu dandeessii waan jirurraahe xiqqeessinee ilaalla. Diliin tun rakkina hedduu namarraan geessii jedhanii rakkooleen namni hoggaa maasiyaa dalagu, badiilee adda addaa namni kun dalagu, rakkoo isa mudatu, rakkoo isarra dhuftu waliin laalla insha Allah yeroo gabaabduu kana keessatti. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa yeroo ilmi namaa badii garagaraa dalagu qixaaxa hedduu nama kanaan qixaaxu qaba duuba. Qixaaxa hedduu jira Rabbiin namaan qixaaxu. Namoonni maasiyaa dalagan kun waan kana ofitti hin beekan. Kasaaraadhaa fi qixaaxa hedduu Rabbiin isaan kanarratti godheetu jira duuba. Mee wantoota kana waan gabaabaa takka wajjin laalla. Wanti gabaabaan ammarraa dubbannu insha Allah naaf isinillee ni fayyadaa jeetiin laala. Nama aqilaa ni fayyada. Wanti nama mudatu yeroo ilmi namaa kun badii dalagu, Rabbii guddaa kana khilaafu, badiileen hoggaa ilma namaatirraa argamte kasaaraa guddaa namarraan geessi. Mee san maali jennee hoggaa laallu, alkhatmu alal quluub, qalbiin namaa tun, onneen namaa tuni cufamuu, hagoogamuu faan namni hoggaa badii dalage qixaaxa Rabbiin ittiin nama qixaaxuu jennu duuba. Akkasumatti dhagayaan namaa, gurri ilma namaa kuni haqa dhagahuurraa akkanni duudu nama gootii jennu duuba. Badiileen ilmi namaa dalagu qixaanni namarraan gahu inni duraa qalbiin namaa akka cufamtee haqa hin beekne, haqa akka hin dhageenye nama taasisuu kana. Inni lammaffaa akkasumatti dhagayaan namaa, gurri namaa akka waa takka hin dhageenye godhu. Akkuma san walgashaawati alal absaar, iyyi namaatilleen akka haqan agarre cufamtee hagoogamtee taasifamuudha jenna. Dubbiin dubbii ajaa'ibaati. Qalbii ilma namaa kanarratti dandiitu godhamaa jenna. Dhugaa namni kun baasee adda addaa badii garaagaraa dalage cufamteeti koodii ajaa'ibaa ta Rabbii guddaa yoo taate malee namni tokkollee namarraa banuu hin dandeenye Rabbiin nama hagoogaa jentuba. Qalbiin ilma namaa ta karaa sirrii garagaltee yaaddu garagalfamtee hagoogamtee gara faallaatitti deebuu dandeessii jentuba. Jidduu Rabbii guddaa beekuutii fi jidduu gabrichaa kana jidduutti hagoogaminsa guddaa tokkootu taasifama. Kana booda gabrichi hoggaa maasii adda addaa dalaguudhaan beekame rakkoon isa mudattu Rabbii guddaa kana irraanfachuutu isa mudataa jenna. Akkuma san ifillee lubbuma ofii kanaaf dagachuu waan ta'eef garam akka deemu jiru if irraanfachuu. Akka Rabbiin qalbii isaa kana xaharu, qulqulleessullee itti yaaddawee kadhachuurraa akka hagoogamu taasifama. Onneen isaa tun, qomti isaa tuni dhiphifamtee rakkifamtee qoma gartee gaa dhiphoo takka tawaa takka illee haqa tokko arguu hin dandeenye, khayriin tun itti oloo taatu, waan gaarii dalaguun biratti ulfaattee, badii adda addaa, maasii adda addaa dalaguun bira laaftee, ka'annamaa yas'adu fi samaa, akka nama samii kana ol kore ju'uuni akkas tahaa jen ilmi namaa kun duuba. Yeroo maasii adda addaa dalaguu kana keessatti if dagate, wahuma takkaa irraanfatee, wanni gaarii jedhan hundinuu itti jabaate, akka nama samii ol kore isaan jiru itti fakkaataa jen duuba. Qalbiin gaafa maasii adda addaa dalaguudhaan hagoogamtee dandiin irra dhufte maal taate? Dhukkuba dhukkuba gubbaan dabalachaa deemti. Yeruma takka illee hoo haqa harkurraa idduubatti deebitii jen duuba. Maal taatee hafte? Gaggaragalfamtee, kombolfamtee, akka waan mataadhaan nama waan tokko afaan isaa banaa mataan gaggaragalchee lafa gad cuqqaalee jechuudha. Akkasi qalbiin namaa tune gad cuqqaalamtee akkan taane taatee haftii jen duuba. Kanaaf duuba Rabbiin qalbii teenya Rabbi nu haa xaharu. Maaltu rakkina dila kana qalbii irra fide jennee gaafa laallu, rakkinni dilli kuni sababa maasiyaa badii adda addaa dalagee ilmi namaa Rabbii kana irraanfatee gara toobaa deebi'uu dhabuudhaan rakkinni kun nama mudate jechuudha. Akkuma sani yeroo qalbiin ilma namaa tuni badii garaagaraa dalaguudhaan gaa hagoogamte Maaltu nama mudata? At-tathbiixu ala xaa'a, ajaja Rabbii godhuurraa if duubatti rincicuu. Salaataaf baha yoo jan bahuu dhabuu. Gama kheyrii tokko koottaa yoo jan dhufuu dhabuu. Iddoo Qur'aana irraa barattu, kheyrii irraa dhageessu koottu yoo jan itti ulfaatee bakka kanatti namni kun dhufuu dadhabee inumaatuu gaa ulfina guddaa tokko jechuudha. Akkuma reefun tana jenne akka nama samii ol koruu ta'uudhaatu isa mudata. Waminhaa ja'alul qalbi asamma, badii garagaraatirraa qixaanni nama tuqu qalbiin namaa tuni duudaa ta waa takkallee hin dhageenye, afaan namaatilleen qabame haqa dubbachuu hin dandeenye, akkuma san iyyi namaatilleen jaamtee haqa arkuu kan dandeenye, inumaatuu gaa wahuma takkalleehu akka nama duudaa dhegelaa waa takka quba hin qabnee tahuutu ilma namaa kana mudataa jan duuba. Rabbiin maal jedhe Qur'aana keessatti? Fa'innahaa laa ta'mal absaaru walaakin ta'mal quluubu allatii fi suduur. Ajaa'iba Allahaati. Mee aayata kana haa laallu. Fa'innahaa laa ta'mal absaar. Iyyi zaahiraa ta gubbaa tuni waan agartu jedhe duuba Rabbiin. Walaakin ta'mal quluubu gaariidha. Ta beeyxe beeyxee ta waa arkuu dadhabde waa iyya gubbaa kanaa miti. Silaa zaahiraan ijji gubbaa kuni wahiin arkaa itti fakkaata nama haqa Rabbiitirraa dagate kana, walaakin ta'mal quluubu allatii fi sudur, ta beeyxee jaamte waa takka arkuu dadhabde onnee san, onnee qoma namaa keessatti argamtu santu jaamee haqa arkuu dadhabee jee Rabbiin akkana dubbata. Kanaafuu edda onneen ilma namaa kun gaafa ma'asiyaa garagaraa dalaguudhaan Rabbii guddaa khilaafuudhaan gaa namni itti fufe jaamtee waa takkallee arguu dadhabde jechuudha. Namnummaan silaa ija hin qabne hedduu kheyrii keessatti hirmaatutu jira. Namni ija hin qabne fakkeenyaaf akka gurbaa sahaabticha hedduu kheyrii kana keessatti dalagee dhaabbatu ka nabiin Rabbii alayhi salaatu wassalaam gaaf tokko ummata Qurayshiitii wajjiin silaa yeroo takka godheefi haasawuu barbaadee haa tahuu Rasuulli yeroo sanitti isaa eegu jiru Abdallaahin san dhufee bar gurbaan iyya ballaa san jechu Abdallah ibn Ummi Maktum ka je'an san dhufee Rasuulli silaa yeroo kana xiqqo na dhufuu baate gurbaan kuni jara kanaa wajjiniin wa haasawaa jee dubbannaan Rabbiin sigaale abasa wa tawalla an jaahul a'ma namtichi iyya ballaa kun isa dhufee waan Rabbiin ka si qaraasise si beeysise na qaraasi jennaan Rasuulli sarraa garagalaa hii jee inumaa nabiyyiin sallallahu alaihi wasallam xiqqo akka qalbii cabuu ta'e jen Rabbiin ayata kanaan zigaale iddaanuu wanni haqa namaaf arkuu dadhabu qalbii keeysaa onneessani malee jechuu yoo isiin jaamte ija gubbaa kanaa miti. Namtichi kun yoo laalte iji isaa bal'a garuu onneen isaa onnee fayyaa qabdu onnee gartu waan taateef haqa Rabbii kana garte. Kanaaf obboleeyyan keenya maasiyaan hedduu if duuba nama deebifti. Maasiyaan tun ammaas qalbii namaa tana ni massakti jen duuba. Akkuma suuraan haqamtee waa takka illee suuraan tun hoggaa haqamte arkamuu dhabdee egaa bakka sanirraa bakka irra jirtu sanirraa kaafamtutti qalbii ilma namaa kana nuura tokko irraa haqama irraa kaafamaa janii bar. Faysirul qalbu alaa qalbil hayawaan, qalbiin qalbii beeylada taatee hafti jan hoggaa haqa kanarraa fagaatte allatii allazii shaabahu fi akhlaaqi haalaa fi amala keessatti beeylada fakkaata jan namni kun duuba. Gaafa haqa Rabbii kana wallaalee qalbiin isaa tun jaamte maal fakkaata? Akhlaaqni isaa akhlaaqa hayawaanaa, dalagaan isaa dalagaa beeyladootaa, xabi'aan isaatilleen akkas taati jen duuba. Famin alquluubi maa yamsaku alaa qalbi khinziir, qalbii ilma namaatirra takka harkarroo fi booyyee achirra nassakamtee takkas taatuu jira janii bar. Sanuma fakkaatti xabi'aa booyyee waa takkallee qaanfii dhabuu, badii adda addaa dalaguudhaaf. Gaa booyyeen kun bineensa fokkotaa hamaadha jenee bineensa waa takkallee namni isa nyaatelleen zigaalee fi qaanfiis dhabee hinaaffaa silaa maatii fiitirratti hinaafullee keessaa fuudhamee akka beeyladaatitti akka gaa amma warri lixaa itti jiru badii garagaraa isaan qabatanii jiran kana hattaa namni kun rahima fiitii fi kaanillee adda wallaalee badii garagaraa dalage jechuudha. Akka harkarroo fi booyyee akkas taati jan qalbiin garii namaa duuba. Akkasumatti ammaas takka harreedha taatu jira jene bar. Akkasumatti takka bineensa garagaraa taatu jira. Kanaaf duuba xabi'aa sanarratti xabi'aa hayawaanaa kanarratti massakamtee akka malee taati jen duuba. Kanaaf obboleeyyan keenya qalbii teenya gaa Rabbi nu haa tolchu jenna. Qalbiin baliida akka harreedha ta'een namni kun dhama'ee waan takka wallaalee akka hin taanetti dubbiin harkaa walin laaqamti jen duuba. Ilmi namaa gaafa Rabbii guddaa dagatee badii adda addaa xabi'aa godhatee kana keessa deeme suuraa takkaa irraa fuudhama. Suuraan ibaadaa irraa kaafamti. Bareedina Rabbiin nama Islaamaatiif kannu kana ni dhaba. Akka malee ta'a. Qalbiin isaa hagoogamtuudha. Haqa haqatti hin beeku. Baaxila baaxilatti hin beeku. Dubbiin harkaa waliin laaqamtee miizaanni harkaa kufee akka beeyladaa dalagaa beeyladaan dalaydu wallaalummaa sanii wajjiin waan fokkottuu dalaguu irratti deebiti jen duuba. Ammallee ilmi namaa gaafa Rabbii kana wallaale, Rabbii kanarraa garagalu, Rabbitti keeydii garagaraa yaaduu hoggaa barbaadu, Rabbiin keeydii isatti baasee, wamakaru wamakarallah akka Rabbiin ji'u. Rabbitti heelaa hamtuu yaadaniiti, Rabbiilleen heelaa hamtuu itti baase hajuu san, santu isa mudataa jedhanii bar. Qalbiin ilma namaa hoggaa jallatte, akkuma gaa namni namni quufe Rabbiin aboo ja'a je'an sani dubbiin duuba. Waminhaa naqsul qalbi hattaa yaral baaxil qalbiin namaa kombolfamtee akka malee taati jedhanii bar. Waan baaxilaa haqatti yaadeeti waan haqaa immoo baaxilan yaada, munkara waan ma'ruufa beeka, waan ma'ruufa immoo munkara beeka. Akkana ta'a. Maaltu rakkoo kana hundaa'u namarra fide jennee hoggaa laalle rakkinni guddaan eessarraa ka'e? Ma'asiya badii adda addaa ta namni dalaguuni rakkoon dila kanaa nama mudattee jedhan duuba. Namni kun duuba badii dalaga gaariin jiratti if laala duuba. Gaarii nama dalagu hamtu jira je'een laala. Wa yasuddu an sabiilillaah karaa Rabbiitirraa illee nama dachaasa. Wa huwa yaraa annahu yad'uu ilayhaa gara karaa Rabbiititti nama yaama je'eet if yaadu jira. Garuu inni irraa fagaatu jira namallee irraa fageessu jira duuba. Jallina haqaan jijjiirratu jira jedhan namni akkanaa kuni qaceelloo irraan jiraaf iftaa hawaa jala deema qaalii khaaliqaatiin godhan yaada duuba inni immoo akka badiirra jiru if arkuu hin danda'u kun hundinuu maali qixaaxa maasiyaa badii adda addaa dalaguudhaan nama mudatee rakkoon adda addaa namarra dhuftu jenna akkuma san ammallee qalbiin namaa hajjabamtee haqa arkuu dhabuu Rabbuma guddaa kanaa beekuu dhabuu duniyaa fi aakhiratti nama mudataa jenna. Namni hoggaa badii isaatirraa deebi'uu dadhabe, kamaa qaala ta'aalaa, kallaa bal raana alaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Badii isaan carraaqaniitu qalbii isaanii hagoogee haqa arkuu dhoorkee je'a. Kallaa innahum an rabbihim yawma izin lamahjuubuun. Ummanni gaa asirratti Rabbii guddaa hin beekne kuni guyyaa qiyaamaa ka Rabbii guddaa arkuudhaan mu'mintoonni gammadu, ka wanni irra bareedu ni'imaan akkasii hin jirre, Rabbii guddaa arkuurraa wanni caalu kan jirre, ka namni kaan saniif hawwu kun arkuurraa duuba ni hagoogama jedhan duuba. Kanaaf obboleeyyan keenya nama gara Khaaliqaas deebi'u Rabbi nu haa godhu. Namni gara Khaaliqaa deebi'uurraa hoggaa garagale rakkoo hedduu hangana hin je'amneetu isa kana mudata. Jiruu rakkootu isa mudata. Waminhaa almaishatu danku jiruu rakkoo keessa Rabbiin isa buusa duniyaa keessatti barzakha gaafa qabrii seenallee rakkoo ajaa'ibaa keessa Rabbiin qixaaxa qabrii san keessatti isa buusa azaaba aakhiraati isa mudata qaala ta'aalaa waman a'rada an dhikrii fa inna lahu ma'iishatan danka akkana ja'a Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa namni zikrii tiyyarraa diin kiyyarraa ibaadaa tiyyarraa na dubbachuurraa kheyrii dalaguurraa garagale jireenya rakkoodhaatu isaaf jira jedha duuba. Wanahshuruhu yawmal qiyaamati a'ma akkuma inni haqa arkuurraa guyyaa qiyaa asirratti jaame duniyaa irratti guyyaa akhiraa sanillee waan inni barbaadu babbareedduu san jannata arkachuurraa hural ayni jannataa sanii wajji walitti dhufuurraa bakka karaamaa bakka kabajaa san dhaquurraa jaamsineeti akka inni san hin agarre goone hoongawaa goone isa kaafna jedha duuba. Jiruun dankii jaamtu tuni jireenya qabree keessatillee ni jenna. Jireenyuma duniyaa kanatti rakkoon garagaraa sirraa achi hin seenillee numa jeni. Kanaaf duuba faallaa saniiti namni hoggaa gaarii dalage man amila saalihan min dhakarin aw unthaa Rabbiin akkana jedha. Namni gaarii dalage dhalaas haa ta'u dhiiraas haa ta'u Rabbumatti amannaan falanuhyiyannahu hayaatan xayyiba jireenya bareedaa isa jiraachifna aakhirattillee galata bareedaa galchineefi jannata kanninaaf je'a. Kanaaf istighfaara gara Khaaliqaa haa deebinu. Anaaf isinillee nama waan kanarraa fayyadamu Rabbi nu haa godhu. Badiirraa haa deebinu, tawbaa gara Khaaliqaa haa deebinu. Badiirraa deebi'uu yoo baanne rakkina dilamma irraa dubbannu kanaatu nama mudata. Nama waan dhagahee ifiifis dubbatetti walumaanuu fayyadamu Rabbi nu haa godhu. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.